Waliin muuriin waliin dhiibii abbulaa yoo hammaates obboloomaa obbolaa dhabuu kenniif ittiin cuufiin balbalaa dhabuu kenniif ittiin cuufiin balbalaa waliin muuriin waliin dhiibii abbulaa yoo hammaates obboloomaa obbolaa dhabuu kenniif ittiin cuufiin balbalaa dhabuu kenniif ittiin cuufiin balbalaa. Baabiyyeela laksataanaa daddabne cinqamnaa nuuf irraa sitti himanne nunnuti qootanan miidhin jennaani nun dhageessu nunnu dhoyti yaksaanii. Aqsaatii yaa qonnaa fi miinsobinii dhugaadhaa soba jecha jiranii maaliif miita sirra xiqqoo nunnuudhi an hin jenne nama laafaa miidhanii an hin jenne nama xiqqaan tuqanii. Obbolaan koo dhuga baanaan hin sobne nunnu taanaa cinqii isii dadhabne namni hunduu nunnu jaa'e jaalata ani mootu garaadhaan na gubata hoggaan aaree dhokodheetiin guntutaa namni hunduu isumarraa marata gaafa duraa osoo siin hin dhufinii waa hundaa'uu ana qofaaf godhanii. Nutu suuraan akkuma hanqe turre amma mootu nama nuufee dhungarre armeef baabaan waa hundaa siif biture nunnu aanee nama si caalu garre hoggaa'aatii nunnu miitu garraanii tanaaf nulleen si mannaa arraanii. Dhuga baanta dubbadhu si hilwiyyee nuuf dhagayime dubbii taana baabiyyee.